Ofsi kakayane, abu. Ofsi kakayane, abu. Halkan kuya, yada ketin hada, rabu. Yada ketin hada, rabu. Wani mi warufa, o firana hegi karatufa. Uta ofsi te karha, mena deda taajere gara. Bahaya shumbe shumbe, meganna kana hatar ko. Goota. Akka Oromoon yaamamu, akka bakki guddaan Oromoof laatamu, akka Oromummaan dhaloota dhaqqabu, akka Oromummaa dhaloonni lallabu, kallattii hundatti Oromoota cimsaa akka aduutitti Oromummaa ibsaa, gufuu fi gufaataa diigaa dabaranii, daangaa Oromiyaa dhiigaan sararanii, Oromoon Oromoof wardiyaa waan ta'eefi diina keessaaf alaa walirraa waan dha'eefi haqaaf maqaan Oromoo har'atti jiraate haa jiraatu Oromoon qooda Oromoof laate. Yoo Oromoo jedhan akka awwaannutti onnee Oromummaa akka qabaannutti aadaaf gadaa ofii kunuunsee qabatee heeraaf seera ofii guduunfee ammatee waan Oromoon kalee Oromoo ofiin jedhee fi waan Oromoon kalee Oromummaa fedhee fi gootan kalee keessan goonni hadhaa margee Oromoo kalee keessan Oromoon of argee. Argama Oromoon argamirraa kaasee bakka amma argamuun warri Oromoo baasee waan tokkon argine inni tokko argaa waan tokko dadhabe tokko immoo itti darbaa otoo wal ijaaree qooda walii laatu otoo wal gargaaree ba'aa walii baatu jaarraa qaxxaamuree bara hedduu ba'ee warri Oromoo baatee jaarraa kanaan ga'e. Lafaaf lafee sabaa guduunfaa sufuudhaan sabboonummaa sabaa kunuunsaa dhufuudhaan gootota Oromoo oolche badiif rakkoo Awwal Muhaammad isaan keessaa tokko. Awwal Muhaammad goonni ilmi Baalee kabaal irraa maddee madaa Oromoo yaale Oromoo kaleerraa waan dhaale dhaaluudhaan ija Oromummaatiin Oromoo laaluudhaan otoo Oromoo tiksuu koola irra qabee ka Oromoof jecha ta'u fiituu dhabee Baalee aanaa gindhiiriitii bahee gara haadha Baaleetu Oromoodhaaf dahe. Abbaan isaa Haaji Muhammad abbaa fatoo leenci ibiddaa abbaan wacaalee Baalee mataan gosa jiddaa laafaa jabaa hundaa qixa waan na'aniif nama maqaa guddaa qabu waan ta'aniif xiqqaa guddaan faarsee jaja olii gadi ulfaataa namaati Haaji Muhammad. Alaamanaa miseesa aanamaan horee warra bonaa ganna ilmatu wal koree qeen isaanii quufa kan nama hawwisiisu fakkeenyummaan isaanii kan nama barsiisu hiddaa hundee mootiiti hidda xuriin qabne firaa fiixaa gootaati warra gootan dhabne hanga abba torbaatti warra gurra bahee maatii ulfaataa ulfinaan as gahee kanaaf abbaan fatoo abbaa gosaa tahan kanaaf ilmaan gosaa faan isaanii dhahan. Haaji Muhammad jabaan biyyi faarsu hayyuuf jaarsa biyyaati kan biyya araarsu dhabaaf qabaataanis ana qaba jedhee ilma namaa cufa namummaadhaan fedhee garaaf karaan isaanii namaa waan qajeeluufi gaarummaa isaanii namuu waan qajeeluufi yookii irraa fuudhee yookii itti gurguree otoo isaaniin soddoome namuu otoo jedhu otoo namuu isaaniin soddaa ta'uu fedhu intala isaaf taatu ta garaan isaa yaade intala isaaf naatu ta'u fi barbaade akkamitti argadha garamii argadha jedhee otoo barbaadu otoo yaadu guyyuu aadde Leeylii Kabiir Mansuuree luyyuu gaafa ijaan argee qalbiin itti buute keetticha ergatee qee kabiiraatti kaayaa kaayoo guutee fuudhe akka dhiiraatti. Intala mootichaa mootii irraa kadhatee mootiin fiixaa mootii manatti galate haadha Awwal erga fuudhee qabee haadha Awwal irraa ilma dhiiraa dhabee hedduu yaadda'anis isaaf haati manaa arguu waan dhabaniif fala yaaddoo kana hurura ilma dhiiraa hururtee waan cabdeefi garaan aadde Leeylii hururee waan gaddeefi bakka meeqa dhattee imimmaan gannattee otoo rabbi boottee waa meeqa wareegduu wareega kafaltee otoo bara eegduu hanga ture
turee kadhaa waan dhawwaatee gadaamessi jiisee garaan ilma baatee bara 1928 haadha awwalii fi abbaa awwaliin badhaasee ilmi dharraan eegan dhufee dharraa baase. Garaan dhabaa dhaabatee awwaliin biqilchee aanaa dhaalaan isaanii gammadee ililchee mucaa firaa fiixaan ammachuuf sardame mucaan kadhaa meeqaan wareegaan argame akka qananiin guddatu akka qaama isaarraa qananiin mul'atu aanan hambuuqatee dhadhaa damma nyaataa haati isaa leelii mataarratti baataa otoo alaamanaa itti guduunfituu ija keessa laalaa odoo kunuunsituu ilmisi guddatee ibsuu qabe qalbii burraaqee taphatee tiksuu gahe jabbii. Gaafa awwal guddatee taphachuudhaaf bahuu gaafa umriin isaa barachuudhaaf gahuu manni barnootaa naannoo irraa fagaatus yeroo san ilmaan barsiisuun jabaatus hubannoo waan qabuuf abbaan fedhii jabaa gindhiiritti galchee barsiifachuu qaba jedhee abbaan isaa mana namaa kennaani mana namaa taa'ee barachuu jalqabe mana namaa taa'ee barreessee katabe ilmi daandii namaa barnootaan jalqabe. Barnoota qofaan akka rakkoo cabsan akka barnoota qofaan injifannoo labsan akka barnootaan buddeenni nyaatamu akka nama barateef ulfinni laatamu Haaji Muhaammad dursee waan hubateef waan argee dhagahu waan sabarra gahuun garaan waan gubateef gubata isaanii akka qabbaneessu akka ilmi isaanii barnoota jabeessu baratee ofaa baruuf barnoota alanchee jiddaan laaboorraa gindhiiritti galchee baradhu jennaan barnoota barate awwaliin barnootaan barbaadee of argate. Dhadhaaf damma nyaataa aannaniin unatee ilmi qananiin guddate harka haadha ofii barnootaaf agabee qananii mana ofii mana ormaatii dhabee akka qalbiin cabne hamileen isaa buutee dhaqee irra laalaa waan guutamu guutee abbaan karaa sirrii ilmaan fi garsiisu otoo namaa olitti ilmo fi barsiisu gaafa awwal umrii 15 guute abbaasaa Haaji Muhammadiin duuti biraa fuutee isaaf maatii isaa hurriin itti buute. haa ta'uutii garuu du'a nama guddaa kana gaddus maruu du'a namuun oolu namni hunduun du'a laafa jabaan hundi faana isaanii bu'a obsaa ni obsinaa jedhanii wal gorsaa hafanii kaafetti obsaa baalabbaatummaa abbaan irraa du'e akka awwal dhaalu bakka abbaa bu'e gaafa ummanni marii itti fide awwal immoo dide. Kaangoo san fedhu ummanni immoo fedhu ka ummanni fedhu awwal tolen jedhu wanti awwal diduuf sababni ngafaa barnoota hin dhaabu barnoonni na hafa barnoota baradhee bakka guddaa gahee barnootaan fagaadhee nama guddaa tahee biyya boonsuu malee wanni ani eegu waan akkanaa kana takka yaadeen beeku fedhiif hawwiin biraa keessa kiyyan jiru beekaa ta'uu hawwa kan beekumsa hiru kana karoorri inni of duraaf qabate kanaaf keessi isaa fudhachuuf rakkate. Kaayyooti yatana galman hanqisina abdiiti yagaratti narraan hambisina jedhee dhiibee ofirraa qabullee yeroo fedhii dhabee fudhachuu dhabullee angoo abbaan isaa du'aan irraa du'e tarii namni hin taane bakka san yoo bu'e ummatatti boonee ummata dhiibinna ummata boochisee ummata miidhinna jedhee waan sodaateef keessi isaa shakkee tolus hammaatullee gadin dhiisu bakkee jedhee of amansiisee fedha ummataa fedhee waan isin naan jettan fudhadhee jedhee awwali ilmi abbaa fatoo gaafa baallii kaasu akka isaan fayyadu akka isaan baasu waan beekuuf hawaasni gammachuun ilaale gaafa ilmi gootaa teessoo gootaa dhaale. Anaa taphatee taphadharraan bahin anaa baratee bakka namaan gahin anaa miila lamaan gadhaabateen deemne otoo umriin tiyya hoggassaaf hin geenne anaa mucaa kana nama na seetanii eega amaanaa kana narratti feetanii nama amaanaa baatu na haa godhuu malee amaanaa fudheera jedhee waadaa gale. Danda'u fayyaduudha kan gamanaa gamaa angoon fayyadamee miidhuu yaadu nama akka abbaa fatoo akka abbaa kiyyaa ofirra caalchisee yaada malee biyya hawaasatti dabee hawaasni naan cabee reeffa abbaa kiyyaa lafa hanqisuurra ilmaa ilmootiyya boru rakkisuurra rakkadhus rakkadhee ummata baadhadha miidhamus miidhamee ummataaf dhaabbadha jedhee hojjechuudhaan jaalala ummataa irree godhachuudhaan hooggansa isaatiin saba odoon miine nama odoon dararre nama odoon hiine dhugaan bulee bulchee dhugaan kakateera rakkoo ummataa furee cinaa qabateera.
awwal muhammadii kadabbasaa banta'a ka goofaree badda'a abbaa laafaa jabaa akkati taatetti gufuun hin bahini karaati baatetti ka akka addeessaa calaqqisu fuulli ka dukkana keessaa falaqqisu nuurre diimaa akka biiftuu mul'ata akka gaaraa didaa akka leencaa jabaa korma nyaaraa haala amalaan qalbii namaa ibsu bahaa fi gala kee rabbiin si haa tiksu kadhaabbatu tolu ka taa'u bareedu ka lolu billisu ka haqaaf arreedu ka dubbii tololaa yaa bashaasha kiyya yaa tolaa tolli kee garaa raase biyya seekoo harka keetii abbeetu sii kenne teessoon abbaa keetii si haa baatu jenne jedhaa arjoomaa gaaroma isaanii kaasanii bareedaa namooma isaa faaruu itti baasanii gabaa fi cidhatti malkaa fi muudatti alagaa firatti yaa'aa fi tuutatti akka faarsaa turan maqaa isaadhaa afoolli kaleessaa ragaa isaa baa awwal muhammadii hamma jedhan gahaa nama jaalatamaa gamanaa gamaati nama namooma guutuu bilchaataa namaati warqii namaa ta'uu seenaan ragaa baati agaree fi bifaan beekumsaan kuulamee dhiira gaachina dhiiraatiin uumame goonni gootummaadhaan hajaa gootaa baasuu goonni gootummaadhaan garaa gootaa raasuu gaafa nafxanyaan ummata harawaa lafarraa balleessuuf mana dhibbaa ol gubee barbadeessuuf jeneraal kabbadaa yaqoob loltoota ramadee akka fixuuf qophaa'eeru qawwee itti xamadee haaji awwalitti himnaani haaji awwal aaree mataan garagalee gulufeetti dhaqee arginaan badii gara malee abadan hin ta'u na ajjeeftanii isaan fixxu malee lafa naa hin ka'u biyya abbaan qabnee ka keessa guluftan biyya abbaan qabnee ka balleessuuf dhuftan waan feetanin gootan akka feetanitti dubbiin laaftuu miti akka seetanitti ka duraatuu baannee garaa keenna jira otoon babal'anne dubbiin gara biraa ibidda qabsiiftan ofumaa dhaamsaati qawwee afaan bansiiftan ofumaa saamsaati qabbana buusaa yooka isinii galuu diddan qaanii malee ni goona waan malu jedhee afoo baanaan akka dubbiin laaftuu ta'an jirre bartee qawwee diddiriirsan dadachaaftee martee akka achii tartu rara ufii rartee duulaaf hawwii duulaa of duuba dachaasee ummata harawaa du'a jalaa baase Haaji Awwal Muhaammad ilmi nama guddaa irkoon laafaa jabaa abdiin nama hundaa nama rakkoof jecha fuudha dhabee ture hedduutti fuusisee rakkoo irraa furee ka'ameessa dhabeef ka'ameessa hirphu hiyyoomata jedhee hiyyeessa hin jibbu ka hundaafuu laafu gamanaa gamaati nama lafee qabu ameessa namaati gameessa namaati dubartiin takka naannoo gaara gadiid jedhamurraa kaatee qe'ee yaafataa isaan biraan baatee yaa awwalii kiyya rakkoo keessa jira'aniif ilmaan tiyya ilmaan hedduu waliin beelaheetiin kufe arjaa ta'uu kee dhagaheetiin dhufe waan ta'uu wallaalee maal ta'amee jennaan waa takka yaadini waan ta'u siif kenna jedhee nyaachisee obaasee itti mulqatee daara dirraa baasee sa'awaatii waliin kennee gaggeessuudhaan jajjabaadhu jedhee gorsee jabeessuudhaan ilmi imimmaan haadhaa haqee jajjabeesse ilmi haadha ilmaanii garaa qabbaneesse arjaa foonaa foo'ee dhaltii namaa hiru arjaa ta'uusaa ragaan kana caalen jiru gama diinagdee siyaasaa hawaasummaatiin oromoo gamteessaa oromummaa cimsaa oromummaa tiksaa oromoo jabeessaa akkuma ijaaru san sabboonummaa sabaa amantii isaatiifis iddoo guddaa qaba akkuma of kennee oromoof jiraate aarsaa barbaachisu amantiifis laatee seera waaqaaf lafa qabsiisuu waan fedhuuf keessisaa beektota amantii fagoo irraa fidee qe'ee ofii teessisaa sheekotaaf darasaa ofitti qabuudhaan diiniif ifaajanii diiniif dadhabuudhaan diinii lallabuudhaan diinii ol qabuudhaan islaamummaa rabbiitti amanee dhiirri islaamummaa qaama qalbii banee mindaa ofii kafalaa sheeka jiraachisaa sangaa itti qalaa darasaa nyaachisaa akka ji'a ji'aan du'aahii goossan akka olaantummaa diiniidhaan moossan xiqqaa gudda beekaa dhiira diiniin firaa ragaa guddaa qabu rabbiif nama biraa Haaji Kadiir guddoo aalimni yoosanii ka darasaa hedduu offaana yaasanii ka darasaa hedduu diinii obaasanii diiniin bobbaasanii sheeyni diinii rabbii deemsan ufafoo sheeyni guddaan kun otoo deeman lafoo Haaji Awwal Muhaammad karatti itti dhufee miilaan deemuun isaanii garaasaa hargufee garaan isaa baqee gaangee irraa bu'ee gara isaa dhaqee gaangeen ani yaabbadhu kun isiniif mala hoo'aa narraa fudhaa ani miilaan galaa jedhee mi'a guutuu waliin akka fe'ametti gatii tokko malee
Haaji Kadiiru guddootiif gaangee kennee gale. Rakkoo ofii caalaa ka biyyaaf rakkatu goonni biyyaaf du'u ka biyyi abdatu gaafa nafxanyaan gujaabee goobee gooba baasee ummata dararee ummata dhamaasee hawaasa naannoo miidhaarraan dhaqqabnaan lakkaa dhiisaa jedhee kadhatee dadhabnaan loltoota ofii qabu guututti bobbaasee garaa boonaan boko kirasaasa obaasee hoggantoota jaraa sadi lubbuu baasee ajjeesee salphisee aariitti bahuudhaan lafarra harkisee gindhiiriin gahuudhaan kataa'een dadhabde giddiin teessifteerti kadhiisiin dadhabde giddiin dhiisifteerti kunoo kana ta'uuf asii achu taala gad ba'aa daawwadhaa gad ba'aa ilaalaa jedhee saba gammachiise jabaan garee dharaa afaan qabachiise. Haaji Awwal Muhaammad nama namaan addaati irkoo fi gaaddisa gammachuuf gaddaati. Otoo bakka jirutti qooda akkanaa bahuu saba hunda fayyaduuf bakki kunnaan gahu akka Oromoo hundaa ta'utti sagalee paarlamaa seenuu qaba wareega kafalee jedhee goonni waan jalqabe hin dhiifne hifatee paarlamaaf dorgommii injifatee bara 1950moota keessa Kadiir Abdurroofaa waliin mana marii seene dhiirri dhiira biraa hafuullee rafuullee hin feene. Miseensa mana marii tahee hojii isaa jalqabuuf shaggariin ol bahee paarlaamaa Haile Sillaasee gaafa seenu karra Haile Sillaasee arguuf waan argateef carraa bakka bu'aa ummataa ka dhugaa ta'uudhaan rakkina ummataa mootummaan gahuudhaan otoo hin sodaanne iyya haqaa iyyaa akka sodaa cabsee iyyaa ture biyya takkaa lamaa miti ragaan lafaa qabu goonni lafaaf lafee haqaatiif dadhabu haqaatiif lallabu. Sirna lubbuun jiraachuun eeyyama feesisuu sirna cubbuu labsee cubbamaa eebbisu sirna ulfaataa san keessa dhaabatee ummatatti aanee ummataan dhaadatee sagalee ummataa ilma dhageessisu ilma ummata boonsee ummanni eebbisu ta'uu danda'eera jabuuf dandeettii isaa namuu dhaga'eera. Gaafa Haaji Awwal mana marii jiru warri isaan wal argaa yaada walii hiru daldaltoota keessaa daldaltoonni gaafasii gara qabsoo dhaqan warri daldalaan gaafas maqaa qaban Haaji Abdoo Arsii Haaji Maammiyoo Sikkisaa Haaji Kormee Baalee warra gaafasii daldalaan markaatoo to'atee caalee gabaa dhaale warra waan danda'uun rakkoo sabaa laale warra waan danda'uun madaa sabaa yaale. Daldaltoonni kuniif isaan kanneen biraa waan ta'amuu qabu waan ta'aniif firaa gootonni buleeyyiin hangafoonni qaataa isaan bira bulaa isaan biraa nyaataa mana isaaniitti hara baafata'ati gaafa waa rakkatan mala gaafata'ati daldaltoota sabaatti dhaqaa goraniiru sabaaf qabsoo sabaatti maqaa horaniiru. Gaafa Oromoon Finfinnee keessatti qubaan herreegamu Haaji Abdoo Arsiifaa Finfinnee keessatti daldalaan beekamu mallaqa waan qabaniif rifeensaa qeensatti maqaa guddaa qabu markaatoo keessatti. Kan dhibamee dhufu kan hajamee dhufu mana Haaji Abdoo Arsii bira lufu dhibamaan hajamaan achi bulee baha isatu gaafasi Oromoof waldaha dureessi qalbii fi qabeenyaan duroome gaafas Haaji Awwaliin walitti firoome. Jaarsi jaarsummaan dubbii qolaa hiikuu dubbataan dubbatee qola dubbii diiguu qabaataa fi hayyuu sabaa waan ta'aniif waan laafaaf jabaan jalaa dhaga'aniif dhageettii qabanii san gargaaramuudhaan akka wal dhagahu sabni ijaaramuudhaan dhugaaf haqa dabe haqaan adda cuunfaa ka mallaqa dhabeef mallaqa guduunfaa karaaf garaa sabaa sufee walitti hidhee ka guduunfe dhaddoon dureessa gameessa ture Haaji Abdoon. Birriinis sirriinis dhiirri tumse biyya Haaji Awwaliin waamee Haaji Abdoon kiyya akka firaxxaanee mala firaa malu akka kiraa malee mana isaanii galu arjaan kenneen jenne mana isaa bilisaan Haaji Awwalii kennee tola oollaan tola ooluu beeku tole jedhee goonni tolaan of wareegu baroota hedduuf achi maandheffatee turtii mana marii xumuree geeffatee hangachi galutti achi galaa ture achi ba'aati rakkoo fi badii baraa fure. Gaafa rakkoon baay'een baraa nurra gahe gaafa laqaa taayyeen dharaan gurra bahe halaqummaanillee xabaqummaanillee gaafa inni uf kuulee of tuulee namatti dhaadatu kammoo nama keenyaaf xabaqaa dhaabatu Haaji Huseen Xaahiroo yaayyaati abukaatoo jabaa ture ilmaan aayyaati dhiirri jechi isaa mi'aawu akka dammaa dhiirri gochi isaa jiraate haga ammaa Haaji Awwalii waliin jaalalloodha harma.
Haaji Awwal Muhaammad firri Oromoo cufaa Jeneraal Taaddee Birruufaa waamaa walit dhufaa gaafa marii sabaa ta'an Finfinneetti gaafa Oromoo sufan akka dancinnetti Haaji Adam Saaddootiinis akka riyyaa turan akka rakkoo hedduu isaa waliin furan akka wal jaalatan akka wal baqan akka si'a hedduu hajjii waliin dhaqan galmee Haaji Awwalii fi Haaji Adam Saaddoo yoo banee ilaalu hiriyyummaan isaanii hiriyyummaa caalu warra rakkoo walii hiikee fure warra rakkoo meeqaa waliin argaa ture ilmaan Maccaa fi Tuulamaa ilmaan Sikkoo Mandoo ilmaan Booranaa ilmaan Gujii ilmaan Karrayyuu ilmaan Afran Qalloo namoonni gaafsan walirraa qooda rakkinaa fi balloo Haaji Alii Dullattiifaa ilmi Daawwee Walloo Haaji Isaaq Daadhii Baraartii Elemoo Qilxuufaa qabsaa'onni duraa ka akka Jaarraa Abbaa Gadaa ka akka Abbaa Anaajinaa ka akka Haaji Useen Suraa kan akka Sultaan Affaar kan ture Alii Miraa kan akka Kadiir Abdurroo Haaji Abubakar Dargaaf isaan kanneen biraa namoota jajjabaa biyya kanaa hedduu waliin jira namoonni jajjabaan biyya kanaa hedduun Haaji Awwaliin fira waliin mari'ataa malaan wal gorfataa yaada waliin hira dargaggoota daldaltoota qonnaan bultoota hayyoota jaarsaa jaartii sabaa hunda jabeeffatee hunda dhageeffatee harka jala qabaa isaan jala deemee isaan irraa baree isaaniin gorfamaa isaaniin of qaree gootota hangafoota waliin oolee bulee gootota hangafoota irraa fuudhee ulee fira diinaa fakkaatee diina madeesseera goota sabaaf oolee saba oolche badii jabaa sabaati Haaji Awwal Muhaammad gaafa Oromoon Tuulamaa diinaan shawarraa buqqa'ee gara Baalee dhaqee gadda isaanii gaddee imimmaan gannaqee imimmaan isaanii harka ofiitiin haqee kufa Oromooti kufti isin kuftan ormatti hin dhufne Oromotti dhuftan waan nu taane taatu waan nu nyaanne nyaattu nu isiniif jirran waliin jiraattu lafeen teenyas takka lafti teenyas takka laafaa jabaa hundaaf qixalaanna bakka akka gadditanii mataan gadin jenne jedhee lafa Oromoodhaaf kenne erkisee qubsiisee mana itti ijaarraan mala itti godhee utubee gargaarraan warri dhiibbaan diinaa dhiibee achiin ga'e Baalee ufi qabnaan ilma Baalee ta'ee fuudhaa fi heerumaan makamee wal keessaa akka walii yaadu akka obboleessaa ga'een Haaji Awwalii olaanaa waan ta'eefi qooda Oromummaa Oromoo waan ba'eefi Haaji Awwaliin akka abbaatti fedhu akka abbaatti ilaalu abbooma isaa dhaamu haadha Haaji Awwaliitiin aayyootii jedhu aayyoo jedhaa waamu gaafa ormi Oromoo amantiidhaan qoodu goonni yeroo kamuu Oromoof hadoodu akka diin Oromoo amantiin hin hirre akka Oromoon ala firra Oromoon jirre dursee shira diinaatti Oromoo dammaqsee Oromoo Islaamaaf Oromoo Kiristaanaa walitti madaqsee badii karaa kanaan dhufu hambiseera badaa badii argufu qabee salphiseera gosoota Arsii gamaa fi gamanaa walitti barbaadee waliin gahuu yaadee garasii garanaa tabullaallaa wacaalee numatu walwallaalee guntutaan si duchiisa guchumaan si unsiisa sabaree si qoraasee tichee si obaasa akka waliin jedhan akka waliin dhaadatan akka waliif dhaabatanii tumsa walii fedhan wacaalee Arsii gamaa fi wacaalee Arsii Baalee jidda Arsii gamaa fi jidda Arsii Baalee bullaallaa ka gamaaf gamana jiru hundumaayyuu karaayyaa ka jawaa ka utaa fi waayyuu utuu gaaraa lagaa lafaan waliin foone gosti gosoomaan warri warrooma fi beekee ittiin boone akka walii tumsu quba wal qabaatee akka wal utubu waa cufaan jabaatee fidee waliin gahee wal agarsiiseera hidda dhaloota barsiiseera haa jiraatuu malee gamanaa fi gamaa Sikkoo Mandoo ilmaan Arsee lama horee babal'atee Baalee diidaa gadabii laangannoo baddaa gammoojjitti faca'ee argama malee akka diinni lafaan nu qoqqooduun taane nu hiddaa fi hundee tokkicharraa baane jedhee itti himee waliin gahee akka lafaaf lafeen Arsee tokko ta'e gamanaa fi gamaa walitti sufeera Arsoomaa fi Arsii ijaaraa dhufeera
kaballeessa obsee badii namaa dhiisuu kaballeessan gursee qalbii namaa jiisuu goonni garaa bal'aa rabbiirraa muudame goonni sabboonummaan keessaa guutame Haaji Awwal Muhaammad jaalatamaan namaa ijaaramuu waldaa maccaa fi tuulamaa keessatti hirmaatee bu'uree hundeessee beekumsaan utubee diinagdeen jabeessee gaafa jeneraal Taaddasaa Birruufaa walitti dhufaa ture akka Oromoo waliin rakkoo Oromoo fure ragaa guddaa qaba eenyumaa olitti Oromoof Oromoo hidheera walitti akka Oromoon diinagdee qabaatu akka Oromoon diinagdeen jabaatu bara ulfaataa san keessa dhaabatee waan ummataaf ta'u mootummaa gaafatee sirna Haayile Sillaasee bara 1950mootaa fi 60moota keessa waldaa aksiyoonaa hedduu hundeessee bu'uree waldaalee aksiyoonaa hedduu dhaabee ture. balbal ormi cufe nullee ofi cufnee akka duuban hafne gama cufaan kufnee beekumsaaf qabeenya walitti fiduudhaan waan nuuf ta'u taanee kan taane diduudhaan waan qabnu qabannee haa dhufnu walitti jedhee waan socho'eef eenyumaa olitti namoota jajjabaa Oromoo walitti qabee waldaalee daldalaa gaafas inni dhaabe otoo raari'ee jabaan nyaatuu baate otoo hanga har'aa ka jiraatu taate akka meeqa ta'u akka meeqa gahu otoo beeku garaan garam akka maqee garam akka dhaqee wallaalame karaan ilmaan Oromoo itti gurmeessanii waldaaleen gaafas isaan hundeessanii barri irraa dhiibee jara maddii baasee abbaan baraa dharaan saamee of badhaasee hadda abbaa biraa yoo ta'illee abbaan haftee waldaa sanii akka jiru hambaan ragaan barreeffamaa maatiin harkaa qabu akka akeekutti dhugaasan dhugoomee qabeenyaaf meeshaalee har'as gatii qabu lafaa fi manneen kabiraa itti abboome roobee shaashamannee finfinnee naannoo sabaatanyaan dhuura biyyaati hambaan akka jiru iyyaannu iyyaati ofiif Oromoo jabeessee fayyaduuf diinagdee Oromoo wayyeessee badaduuf waldaa aksiyoonaa inni dhaabe kalee akkaaf akka maleen harka dhuunfaa galee abbaa irraa gorusi dafqa abbaa tokkootiin tokko ittiin horusi rabbiin yoo qoodu qajeelchee dhugaan qoodu qooda dhugaasan gingilchee galchuun oolu booda bara dheeraa dura buusiin walitti buufame bu'aan hanga har'aa walitti kuufame otoo ilmaan isaatiif sumunii hin laanne otoo ilmaa isaa sumunii irraa nyaanne jallaan of callaan dhugaasan jalliseera biyyaaf ummatarraa bu'aasan hambiseera warra dhaalli maluuf dhaalarraa sakaalee warri dhaalli malleef dhaala faallaa dhaalee ofitti jallisee kan gamanaa gamaa of qofaa oolchullee of jaalataan namaa akka icciitiin waldaa sanii ifa bahu akka qoonni sirrii ilmaan isaa gahu horiin ilma Oromoo akka badeen hafne akka hattuun saame sifeeffatee rafne akka gatiin dhabne xaariin goota sabaa sabni faana dhahee maatiif galchuu qaba hattuu haqa namaa qadaadee hambisu dhugaan harka qabee ka yaadee hanqisu gaabbee akka dhabee ka nyaatee haqqisu horii kee waan ta'eef horiin gootowwanii Oromoo barbaadii baasi boollasanii jedhee dhaama'anii goonni garaa bal'aa rabbiin itti kennee otoo angoo qaba anjabaadhan jennee kalaafaaf nahu kadhabaa nyaachisu ka koolarra dhahee saba jiraachisu irra deddeebi'ee paarlamaaf dorgomaa irra deddeebi'ee mo'atee argamaa marsaa hedduuf mana marii seenee waan mormataa tureef waan hawaasni hin feene namni kun shiftaadha shiftaa waliin jira icciitii mootummaa baasee shiftaaf hira akki sodaa malee waan yaade lallabu Useen Buneefaan hariiroo hin dhabu jedhanii shakkanii warri shakkii qaban tarkaanfii miila isaa to'achuu jalqaban yoo bosona seenee loluu baates gaaraa leenca bosonaatiif ni yaada ni aara humna biraa dhabus yaadaan ni gargaara achi bahee ifaan ala galuu dhabu dhuguma goototaan waliigaltee qabu akka Haaji Awwal gootaaf kennu bakkee dhugaa utuu ta'uu shakkiin diinni shakkee wanti garaa isaa dhabeef diinni suni dhiira garaa dhiiraa qabu dhiirri kuni icciitii awwaalee goota faana jira icciitii awwaalee gootaaf karaa cira warri garaan isaanii karaa tokko yaadu otoo garaan isaanii wal arguu barbaadu akka itti wal gahan bakki itti wal gahan mijaahaan dhabamee wal arguun ulfaatus qilleensi qabamee bakka diinni shakkee soqeen arginetti bakka diinni argee qabeen danqinetti waan wal gahaniif gootonni kaleessa bakkoota goototaaf dahootaan keessa dirreen Sheek Huseenii adda duree taate qooda qabsoo sabaa adda dureen baate
akka dirreen sun dirree qabsoo taate akka dirreen sun qooda qabsoo baate diinni waan hin barreefi irra malee ciitii keessaa waan hin garreefi bakka kadhaa ummataa qofa waan se'aniif abbaan fedhe dhaqus bira waan ce'aniif qabsaa'onni dirree qabsoo godhachuudhaan dirree Sheek Huseenii dhaqaa boqachuudhaan kadhataa fakkaataa ka garaaf kadhatu falataa fakkaataa ka falaaf dhaqatu muuda fakkaatanii achitti wal yaamaa baaroo fakkeessanii dhaamsa walii dhaamaa waan gara maraa achitti yaa'aniif waan bara baraan yaa'ee achi taa'aniif bakka malaa mariif taatu ilaaluudhaan dirree Sheek Huseeniitti mana ijaaruudhaan anatu ijaare kiyye otoon jenne manni Haaji Awwal kennaa dirreef kenne bakka marii sabaa jalatti taa'amu bakka maqaa isaatiin har'allee waamamu bakka haragalfii qabsaawotaa ta'e qabsoo tajaajilaa kan bara hedduu ga'e Haaji Awwal Muhaammad mana qabu dirreedha qabsoo Oromootiif Haaji Awwal irreedha kana hundaa godhee ka godhe hin jenne goota oromummaaf waa hundumaa kenne diin ija diinaatiin jibbitee laaltullee hiitee miitee adabuu yaaltullee hidhata goototaa akka inni qabu akka hawwii goototaa of keessaa lallabu oduu odeeffamu olii gadi qabdee oduu malee ragaa qabatamaa dhabdee odoo akka yaadde akka yaadden taane odoo akka yaaddeen aarii ittiin baane akki lachuu dhibee wallaalchisee mala garuu goonni gootaan waliin oolee gala yoo asii ariine gara shiftaa goraa gara shiftaa gorraan shiftaan humna horaa ofitti qabuufis asii nu rakkisaa ofirraa qabuufis achiin nu salphisaa namni kun jaalalaaf tumsa ummataa qaba yoo hiine yoo miines ummanni dallanee mootummaan wal dhaba yoo ofirraa foone inni nuun ciisu yoo isa waa goones ummanni nun dhiisu isa adabnatti of adabuu manna ofiif jennee ofi qabuu qabna ka jedhuu fi kan jenne giddutti dubbiin taatus mormii bofa eegee lixe itti taanaan korma kana jiilchuu ijibbaannaan ormi awwaara kaasuurra dubbiitti dhalchine awraajjaa balee hogganaan galchine waan ta'u haa laallu yoo yaalame haa yaallu jennaa warri gaafas harkaa qabu bara bulchaa aanaa balee ta'ee bu'e karaa eessallee haa dhaqu eessallee haa ga'u goonni onneen isaa saba ofiitiif na'u bakka kamuu dhaqus haquma waan hiruufi bakka dhaqisanis Oromoo waan jiruufi ummatatti aanee jaalala facaasaa hujiin waan mul'isuuf aantummaa hawaasaa gara faallaasanii itti fufus iyyi ofitti fudhatee kunuunfate biyyi qaama kiyya muruuf bakka kanan buune saba kiyyan kuruuf baallii kanan fuune yoo nyaachiseen alaa isin nyaachuun fedhu isin baadha malee na baadhaa hin jedhu jedhee ummataaf tollaan ilma ummataa ta'ee ummata boonsee garaa ummataa ga'ee kanamuu kabajee mataa irratti baatu ka ofiif ajajee of ta'ee jiraatu Haaji Awwal Muhaammad laafaa jabaan fira seenaa rirwin nyaanne lafa kaa'ee jira hogganaa olaanaa mootummaa oduu ta'uu goonni gootummaadhaan faana gootaa dhahuu jeneraal Huseen Bunee Haaji Umar Qeebaloo Haaji Adam Saaddoo gaafa diina karkooraa diinaaf ta'an yaaddoo Haaji Adam Jiloo Haaji Huseen Suraa Koloneel Aliyyi gaafa qaanqee jiraatiin guggubattu biyyi humna waan qabduuf qabsoon waaqoo guutuu akka utubamtee daftee miila fuutu jajjabaadhaa jedhee gorsee jajjabeessaa meeshaalee waraanaa dhossee itti geessaa qabsaawotaaf tumsee qabsoo gargaaruudhaan humna qabsaawotaa cimsee ijaaruudhaan diina keessa taa'ee malaan diina uree diina keessa taa'ee miila diinaa muree otoo gochi isaa hin beekamne adii Oromoof gammachuu ormaaf immoo badii tolchaa ture Haaji Awwal Muhaammad kamiidhuu barbaaduun biyya akka miidhamne kadhiituu barbaaduun biyya akka hin dhiitamne harka irra qabee balaa jalaa baasaa dhiirri akkaan qabu jaalala hawaasaa akka qabsoo malaan qabsaahaatiin ture akka rakkoo qabsoof qabsaahotaa fure koloneel Aliyyi Umarii har'a lubbuun jiran akka Haaji Awwaliin waliin yaada walii hiran waytanaaf himan seenaa isaanii kaasaa akki waliif ta'an garaa nama raasa otoo angoo gahaa isaaf gahu qabu goota rakkoo sabaa ilaaluu dadhabu
otoo mindaa nyaatuu buddeenaaf dalagaa bu'aa ittiin fakkaatu buddeenni alagaa biiroo keessa taa'ee alatti nu yaada biiroo keessa taa'ee yaadaan nu barbaada hogganaa mootummaa olaanaa odoo ta'uu gaafa lolli jiru gaafa lolli ka'u karoora mootummaa waan dhaga'uuf dursee afaanii mootummaaf garaan gootaaf tumsee har'a dhufaa jirra bakka akkanaatti wal waraanuu irra gamanaa gamaatti wayta nuti lolaaf asii achi kaane akka lubbuun nama keennaan baane ol qabnee dhukaafnaa ol qabaa dhukaasaa baanee isin baafnaa of baasaa nu baasaa jedha dirqama mootummaan itti kennes bahaa qabsaa'ota ammoo koola irra dhahaa warra mootii sobee gammachiisaa gootota Oromoo gochaan abdachiisaa cinaa keessan jira of duuban laalinaa rakkoo har'aa laaltanii kaayyoon awwaalinaa kaayyoo wallaalinaa akka jedhaa ture ilmi gootaa gootaan sitti meenaaf himiinaaf gahii dhalootaan naan jedhan koloneel Aliyyi Umarii goonni Haaji Awwaliin waliin qaban marii goota lubbuu gootaa du'arraa baraare ka goonni eebbisee alagaan abaare lubbuu silaa duutu malaan hambiseera du'aaf badii oolchee balaa salphiseera nama guddaa kana namuu waan kabajuuf naannoo ofii bulchuu fi waan ajajuuf akka waan gootota jibbuu hadheeffatee akka waan gootota jibbuu fakkeeffatee humna kennaa oli shiftaan naannoo kanaa ummata qindeessee lola itti bana akka ofirraa eegu ummanni hidhatee jedhee marii sobaa jaraa mari'atee qawwee magaazina guutuu ummataaf hireera ummanni hidhatee hidda nafxanyootaa ofirraa cireera ofirraa direera warri numaan numa lafaa fixuu feetu dhuguma waan shiftaa lol'u duuseetu ummanni hidhate hidhannoo barbaadu ka duraa hidhatee isaan dha'uu yaadu qawwee isaanii isaanitti kaasee qawwee isaaniitii lubbuu isaanii baasee aarii itti baanaan akka isaan hidanii dubbiin faallaa taanaan Haaji Awwal Muhaammad sossobee nu sobee ummata hidhachiisee nu sobee nu gobee taaktikii tapha isaa itti beekuu dhabne harka isaa qabannee harka isaatti cabne jedhanii aaranii gubbaa hanga gadii walitti ijaaranii qabamee haa dhufu jennaan mootiin biyya ambadeen qabamu Haaji Awwaliin kiyya bakka isaa qabamee dhabamee andachii haa seenu qabamee dhabamee isaa arguun feenu jedhee ummanni aaree mufatee bahuudhaan xiyyaara isa qabuuf dhuferraa dhahuudhaan baale baalummaa isaa mootitti agarsiisee humna mootii dhiibee mootii baqachiisee waraabessa harkaa ilma isaa buuseera waraabessi fagoo dhaabatee yuuseera laafaaf jabaan bahee iyyee irra maree waraabessa baraa biyyee irra haree marsee eeggatullee waraan ofii qaree warri jabaa sabaa dhiiga dhuguu baree akka aarii saniin ummatatti hin kaane akka isaaf jecha lubbuun sabaan baane ummata na tiksu lafarraa fixuurra na tiksuuf ummanni lafarraa cituurra harka kennuu qaba harka diinaa bu'ee du'a sabaa oolchuu qaba ofii du'ee lubbuu tiyya takka oolcha utuu jedhu lubbuu anaaf jecha dhumtu arguun fedhu anuma haa nyaatu waraabessi biyyaa jedhee waan amaneef obboleessi kiyya odoo marsee eegu diqqaa guddaan baale halkanii marsanii itti godhan gaale akka ati taatu kun gonkumaas hin tahuu boonnee gubachuu ragaafa rakkoo hin gahuu lakkii biyyaa bahi Haaji Awwalii kiyya otoo namuu jedhuun anin bahu biyya jedhee utuu diduu guyyaan jedhan dhufee gaaja farri suni harka kennee kufee harka diinaa seennaan halkan waarii qixxee xiyyaaraan fudhattee gara gooroo lixxee bakka tulluu kophaan jedhamee yaamamu bakka kaambiin waraanaa jaraa itti argamu keessatti eege jedhanii booda odoo baay'een turre goota du'us du'uu malee gaabbee abdiin murre bara 1969 halkan sa'a 8 yoo ta'u kaasanii ala gabbaasanii rasaas obaasanii cubbuun ajjeesanii lubbuu hobbaasanii lubbuu balleessanii rurraa bobbaasanii qeerroo akka qeerrasaa qeerroo yaada jaarsaa qeef biyya eegaa tiksaa biyya araarsaa gufuuleef rakkoo hundumaa danda'ee gulantaalee angoo hedduu keessa ba'ee waggaa 40 takka odoo reefuu gahuu ilmi fagoon eegan gaafa reeffa ta'u gaafa akka malleen cubbuun cabu miilli gaafa akka maleen lubbuu dhabu dhiirri ormaaf gammachuudha oromoodhaaf gadda ilmi diinaaf diinaa oromoodhaaf adda dhaba goota kanaatiin waan guddaa dhabneerra bineensi isa nyaate gumaa lallabneerra wanta diinni fedhu sana odoo fedhee wanta diinni jedhu sana odoo jedhee otoo haqa dabse otoo dhabee qaanii otoo saba cabse akka isaan kaanii ni jiraata ture akka isaan biraa silaa hin jibbamu hin du'u ni jira
orma matabbaatee oromotti yuusaa daf oromoo nyaatee mana ormaa kuusaa maqaa fi mallaqa dharaa odoo fedhe otoo garaaf bulee otoo garaaf jedhe silaa horiif angoon isa hin rakkisu silaa diinni qabee jiratti hin fannisu ergamtuu ta'uudhaaf odoo of qopheesse otoo ergaa diinaa mana firaa geesse silaa lubbuu dhabee nurraan hobbaafatu silaa boolla bu'ee biyyeen boraafatu wanti aarsaa ta'ee sabarraa of qoodeef wanta sabaaf na'ee qaamni isaa hadoodeef odoo rakkoon baraa saba kiyya huutuu an of jiraachisuuf garaa kiyyan guutu jabeenya faallaadhaa jabaadha hin jedhu qabeenya faallaadhaa qabaachuu hin fedhu odoo ijaan arguu ijji oromoon jaamu orma oromoon tolle oromotti waamu orma waliin ta'ee oromoo hin saamu waan jedhe qofaa fi diinni kanan feene du'aan adamnaani du'ee biyyee seene goota akkanaa kana nu keessaa butanii goota akkanaa kana kichuutti kutanii otoo umrii dheeraa jiraateen arginee hanqisa citullee wal biraa darbinee dhiira 14 fi dubartoota 5 ilmaanii 19 ta isaaf dhalatte qabu Haaji Awwali nama ilmaan qabu seenaan isaan badu nu keessaan jiraatee ifa seenaa ifa akka ji'aaf aduu qaamaan du'e malee seenaan duune qaba du'u seenaan duune hojjeteera saba goota haqatti aanee haqaan oolee galu gaaddisa rabbiiti argadhu waan malu barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti horaa bulaa galatooma Oofsi kaakaa yaanne oofsi kaakaa yaanne halkan guyyaa yaada keetiin haadha rafuu yaada keetiin haadha rafuu